Jena Romia Ika Fitia Via Bakia Nesona Gafanan Jena Romia Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Obboleeyyanki ya islaama ka addunyaa jirtan hundinuu obboleeyyanki ya oromoodhaa kan kiristaanaa fi waaqeffataa hundi keessanuu salaamanni kiyya qoonnee irraa buqqee lafa jirtanitti fi addunyaa jirtan hunda irratti ardi biyya hunda irratti bakka jirtanitti sinaa dhaqabu kan guyyaa oltan akkam oltan kan bultanii bariin isinii jiru baga rabbiin nagaan isinii baree isiniin jenna dhiyaadhaa invite share naa godhaa haala yeroo irratti deemu jiruu fi waan irraa waywaachaa turre waan dhaabbii ejjennoo kutannoo murannoo irraa qabaachaa didaa turre hundaa'u tarraan tan ilmaan oromoodhaa tokkummaadhaan walii mallatteessan tarraa dubbannu qabnaa jechuudha mallattoo isaanii tan ammaas rabbi kadhannaaf ta dhugaa haa godhu maaliif jiila qabnaa tanaas du'aa itti goonaa jechuudha dhiyaadhaa invite share naa godhaa dhugaa biyya keessa jirtu suduudhaan oromiyaa irraa jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin galanni kan rabbiiti lafa yaane hundatti jaalala namaa rabbiin namaa kennu lafa yaane hundatti guddina namaa ulfina namaa rabbiin namaa kennu ummanni keenya kanan nun deemaa jira alhamdulillahi rabbil aalamiin waa hedduu beekaati qaamsaa yaa jirraa malee wanniin arku jiruu fi kaniin arraan tana isinii dabarsu takka takka ni jirti hunda caalaa ammoo marii guyyaa lameen kana godhamee fi murtii ammaan tanaarra gaaddisa hayyoota siyaasaa oromoodhaa jechuudhaan uumamee walii mallatteessan kana ilaalchisuudhaan ejjennoo nuti qabaachaa turree fi waan jechaa turre hundarrattu ta'a agarree taanaa jechuudha moohaatuma yaa'u jirraa jechuudha ejjennoo qabaachuun laal akkanatti ejjennoo qabaachuun murannoo qabaachuun kutannoo qabaachuun barbaachisaadha dhiyaadhaa invite share naa godhaa jaamboo jootte tadabarte sittin kaasuu natti kaasitta jettu tana garagaraa laalaa jira alhamdulillahi rabbil alamin dubbiin akka qilleensarraa bubbee kaasan tanaa miti dubbiin akka qilleensarraa hafarsan kanaa miti lafarratti wanni jiraata alhamdulillahi rabbil alamin jettee shukrii nama galcheessitu yoo seentee arkuu baatte yoo carraa arkattee keessa deemtee laaluu baatte sinjachisiistu yoo fagaattee jiraatte beeytu tanaaf wanni halaala ta'anii laalanii fi hogguu dhufanii laalan takkan taatu jechuudha nuti durattuu ejjennoo qabna murannoo qabna kutannoo qabna abbuma fadheefu jechuudha siyaasaa oromoo keessatti dhaabbiin nuti qabnu oromoo moosisuudha ejjennoon nuti qabnu oromoo ceesisuudha murannoon nuti qabnummaas dantaa oromoodhaa fadhii oromoodhaa abbaa fadheef gurguruu diduudha gandaafis amantiifis wahuma fadheefu gareefis namaafis hin bitamnu dhaabaafis hin bitamnu nuti kabitamnuuf ummata oromooti kadhaabbanneefis ummata oromooti kamoosisuu feenus ummata akka dhaabaatti miti akka gandaatti miti akka qeetti mitis akka jaarmayaattis miti akka gareettis miti tanaaf murannoo teenyaa fi ejjennoo teenyaa fi kutannoo teenya irratti karaa keenya qabannee saksaaquudhaan ilaarraa alhamdulillahi rabbil alamin moohaatuma deemaa jirraa jechuu haqa maqaa qabnuuf eega biyya dhufne waan hedduu taniin arkeen qaba sanitti dabruu kiyya dura ammoo arraan tana waan milkiidhaa ta'e isin hundinuu quba qabdan ta arkaa jirtanii fi daawwachaa turtanii fi namuu yaadarraa kannachaa jirtan tanarraa dubbachuudha barbaannaa jechuudha isii arra walii mallatteessan tan gaaddisa hayyoota siyaasaa oromoo hoggantoota siyaasaa oromoo jettu tanaa miti tunnan dinqisiiftu walii mallatteessuu isaanii mallattoo eenyummaa haa taatu malee taxalayaa akkan taane shakkiin tiyya ejjennoon qaba tanarratti walii mallatteessuun oromoodhaa tun haarayaa miti yeroo duraatiifis miti rabbiin tamaayyee haa godhuun ammoo kadhaatii jetta du'aayii taniin itti godhuu jechuun wagguun shanan salaataa keessatti isinirree warri salaatu kan waaqeffatus kan kiristaanaatis kan islaamaatis ibaadaa teessan keessatti ummata kana waan mallatteessan tana tamaayyii isaanii haa godhuu ta'ettu du'aayii itti godha isii tana du'aayii itti godha malee walii mallatteessuu isaanii tahaarayaati miti ammoo tana keessa waan barachuu qabnuutu jira waan beekuu qabnuutu jira dhaabbiin nuti ejjennoo qabannee gareen qabatinaa jennee lallabaa turreef isii tanaaf yaa warra garee qabatee nama jala yaa'aa ture yaa warra garee qabatee kaan kaasee kaan kuffisaa ture arra maal dubbattan maali wanni isin dubbattan mee maal garee oromoo keessa qabachuun nun baaftu dhugaa qabachuudhaaf abbaa cubbuu qofarra bobba'utu nu baasa yoo dhugaa qabannee kayaanu taate yoo haqa qabannee kayaanu taate haqa sanii moohuu dandeenya malee cubbuu qabannee garee fi nama jala yaane
لما سمي جيسيتي أبي دتشي خيس الدبرسيتي إن دنديسو لما في أبيين إجتنا تو الراس كليس دينجداس بوروس تبنايتشو إن دنديسو جري جرلال أبلي جما أفريدي شاطر سياسة ده ورا سياسة ده أخايد ستة وطني وما تفعل تجري أكتر تفتن بيغنيس إسان كنا ولين دويسي ديما إن دنديسو إسان كنا ولين يجيسي دوسيني جماعة ومدا إن دنديسن إسان كنا ولين دويني خفزني أنغو باناس إن دنديس جري جولين أنا أركينا غافن داجرة جري أبلي جما أفريد لا أنسومات تينيما يو سيغل تيني فنطا يو سيغلين نديستا دنتاتيت جري هندن ديسو جرا جري ورا أمت ديدمي أفو أكا ساندويتشاتي سياسة ويانيتي في سياسة إثيوبيا دنا كيستي غمنانيس أفيلمي بلچاتي في تيجرو هوغوات ترياتي كان سلالاني سيدا غيفتنيو سيبيخا وانا تباتو وانا تدمتوف إساني واللولي والكئي والكفسا شيربي جيسي أرانتا نغانتي جرتايتو والجيساني ردي موميتش منسترا وبولما مغرزا ملتيسي تاي ملتيسي جينيسا هوغوني في دوكمنتي تخننيس فوديتي لما فودي خوتين مال سيغرسيستون تكوما جرا سيغرسيستي تنتنا على اورومونا كاسي ولي دفتي فريم ما شوك دي رايس كاسي يوحنس لتارا كاسي جنرال كمال قلچو ورا الدبلسما أورومو كان جلاسة داتي في أبا نجافة عندهم دابوت برا مرارا بروفيسور مرارا قدينا جري خنون دينو فاني ورا ملي ولي مال تيسا خنون دينو دابو أورومو وري هجنن كون أمله كان خيسا جاتمي في أفر ترباتا مكوتي باها إسنين جنة توني جنوتين وطو دابو أورومو را با أمله جنوتي جتو إسنيجي وريت أورتا بوك أبدن با وريت دلوم تاني أما سديتم جيسن با ولي ملتيسون كيسن غاري أمو أنغو رتا كمغابي ديدون كيسن إمبربان با جولتي تيكو دبر ساتي أنغو تانا أرارا مكانا جولتي تيكو دبر ساتي بوا جولتي تيكو دبر ساتي بوا الجنون أورومو دا أمالي تنتيجا الجنون تيجا dhaabbiitiyya Oromoo wanni ta'uu qabdu manguddoo walii mallatteessitu tana dhaadachuunii fi faarsuu fi manguddoo tana ifirra tursiisuu osoo hin taane manguddoon tun joolletta yoo dabarsuu baatte isinumaa hin filannu nuti makkaa barbaannu dhaabni hundi joollee akka Abiyyii fi akka Lammaa akka qabaatu barbaanna dhumate dhaabni hundi ABO'nis Fireew Maashaw Gidey bahee zor جولة كابي في لما داتش رخاو لين جولة تاتي زور جولة كابي في لما داتش رخاو بروفيسور مرارا في بقالة غرباتي زور جولة كابي في لما داتش رخاو دوماتي جيد ليدني علما غنتا هيك آخرارا حق أخنا ولي تيمو قبنايتو بقى ولي ملتي ستان بقى ولي دفتني ولي قلتن baga wajjin teessan baga walii mallatteessitanii tokkummaa keenya kan irreechatti moo wannu qofa anamma mallattoon teessan tun ta'e irreecha booda diigamtu akkan taane kadhaanti ija guddaan irreechaaf walii mallatteessitan akkan taane irreecha booda ta walii kaatan ammaas akkan taane ta dhugaa Rabbi haa godhu tana caalaa moo waan tana dhugoomsuudhaaf gola hayyootaa jaanii gola manguddoodhaa walii qabuudhaa miti gola manguddootaati tun manguddoon tun akka jirtutti mallatteessitee joollee dargaggeessa dabarsitee bahu qabdila inaf manguddoo jala hiyyaanu maboota Oromoon manguddoon tun alla magantaa kanu qalaa turtees galatoomi kanu dalagaa turtees galatoomi kanu jeesaa turtees galatoomi kanu qabsaawaa turtees galatoomi mallattoo ammaan tana mallatteessitan tana joollee dargaggeessa dabarsa joollee ka Lammaa yaaddu joollee ka Abiyyii yaaddu joollee ka Juwaarii yaaddu gee Baqqalaa gama xurataa Profeesar Mararaa gama xurataa Abbaa Nagaa gama xurataa Galaasaa Dilboo gama xurataa Leencoo Lataa gama xurataa Fireew Maashaw Gidey gama xurataa
warri hundi gama xurata hundi keessanu joollee xixiqqoo dardara taate dabarsa baqa sabaataan barbaannu mamoota ana oromiyaa keessa jira yoo laal kana baasee huccuu uniformii lolaa kaayedhe loluu yoo taate abiyyi wajjin loleetiin qabsootaniif dura ceereessa lammaa wajjin loleetiin qabsootaniif dura ceereessa shimallis wajjin qawwee fudhadhee loleetiin qabsootaniif dura ceesisa amma booda moohamu wanni jiru hinjirtu joollee kana barbaanna manguddoo wanni araarama nu dhorke wanni tokkummaa nu dhorke haasidummaa manguddoo idduu jirtuu fi lola manguddoo tana idduu jirtu manguddoon tun xuurataa bahu qabdi irratti oromoo walii galuu qabdi baqa yoo manguddoon tun filmaataa dhiyaatte hin buusnuuf dhumate yoo Baqqalaa Garbaa filmaataa dhiyaanne hin filannu nuti yoo Maraaraa Guddinaa filmaataa dhiyaate hin filannu yoo Leencoo Lataa filmaataa dhiyaate hin filannu yoo Firee Maashoo filmaataa dhiyaate hin filannu nuti yoo Abbaa Nagaa filmaataa dhiyaate hin filannu Kamaal galchuudhaa xiqqoo hafeef hangana jiraatu ganaadha xiqqoonni ijoolleedha jara kana keessa haanuma jiraatu nimma warri kaan akka jirutti xuurataa baa dabarsa amma duraan gaafaan biyyaalaa jiru isiniif himaa jee maqaa warra xuurataa bahuu qabdan arra isinii muttiin jira jechuudha tokkummaa dhufte tana dhugoomsuudhaaf araara kana ituchuudhaaf warri biyya keessa jirtan hoggansa urmiin teessan jaatanii ol huttetun it's time to give up jolleedhatti dabarsa araarri kun ititee araarri kun ka zalaalama akka ta'uu fi mallattoon tun mallattoo zalaalama akka taatu jollee xixiqqoo dabarsa bu'aan gorra waan ammaas baatii jaaboota abiyyi minilik jaaru jira abiyyi masaraa keessa minilik jaaru jira duula kanaa dhaga'uun barbaannamti abiyyaan gorraa bu'uu qaba jee Baqqalaa Garbaa dhufee TV irratti maqalee dhaqee dhufee nu haasa'uu hin barbaannuti manguddoo diinaa wajjin firoomtu hin barbaannuti wal kuffisuudhaaf oromoo hiyyummaadhaan oromoo qabattee hiyyummaa keessaa bahuu barbaaddu barbaanna malee manguddoo diina warra kufee wajjin hariiroo ummatee maallaqa fudhatee as deebi'ee nurratti qabsaa'ee wal nu nyaachisuudhaan wal nu kuffisuudhaan deemu hin barbaannuti tasuma wanni biyya keessa deemu jira wanni ummata keessatti nutilleen dabarsu jirru maali manguddoo filmaataa dhiyaattuun filannu dan dhaabaa miti kafilannu nuti kaayoo filanna ummata filanna ilaalcha filanna maqaa dhaabaati miti kafilannu alaabaana miti kafilannu kaayoodha kaayoon nuti filannu maas eenyutu dargaggummaa qaba eenyutu hadheeffataadha eenyutu tooftaa qaba eenyu jaarraa 21ffaa kanatti nu moosisuu danda'a eenyu jaarraa 21ffaa kanatti if dura nu ceesisuu danda'u eenyu jaarraa 21ffaa kanatti nun injifachiisne hadheeffadhaa tanarratti abbaa feetan jalladhaa abbaa feetan dhiisaa no gandummaan hin jiraatin amantiin hin jiraatin qawummaan hin jiraatin ilaalchi siyaasaa hin jiraatin ilaalchi oromummaa qofa moo qaba wanni nuti jechaa irra falmaa turreefis tana jechuudha hayyoota warri jennu warri garee uumtanii tekistiidhaan nama kakaastanii walitti duulchisaa turtan arramee maal dubbattan tanaaf qabsaa'aa turre akka jettanii barreessuu teessan ni beeynaa jechuudha isini qofalla nuti imma gisee isin tanaaf qabsaa'aa turre jettanii barreessitan isini tanaaf qabsaa'aa turre isin walitti kaastanii iddoo waa buufachuuf qabsaa'aa turtan malee walitti araarsuuf miti qabsaa'aa turtan arraanta namuu manni kun tokko beedeemu jira jechuudha abiyyi fi lammaa jechuun fuula duraa fi fuula duuba qaama tokkooti ijatana fi ijatana qaama tokkooti siyaasaan nama olloole fakkaatee namni diina fiitu firraa bara tanallee icittiin isinitti himuun qabu turte namni nama olloolellee fakkaateeti diina fi kana adda bargisee takka nama jaalattu arrabsiteeti nama jaalattu nama jibbo barta tooftaa siyaasaati tun adeemsa siyaasaati garee uumtanii warra maqalee dhaqee maallaqa fudhatee dhufee ummata keenyarra bobba'u jiruuf warri niiraa fudhataniitis haa ta'u teekistiin isin dhufee caasaamuun investimantiidhaaf fi naggata adda addaa import exportii keessa seenuudhaaf jara kana cabsuu qabna jettanitti seentan agabdanii haftanii lafa jirtan hundatti huulii dalagachuu jirtan dalaydan malee abadan hattootaan hayyoota jennee if dura deemuu hin dandeenyu garee gaaddisa hayyoota osoo ta'een gaaddisa manguddootaa kun gaaddisa dargaggoota oromoodhaatti jijjiiramuu qaba that is my stand gaaddisa manguddootaa gaaddisa dargaggoota oromoo ceesisutti jijjiiramuu qaba
standing keenya kana ta'uu qaba Oromoon gaaddisa manguddootaan barbaannummaa manguddoon churchii masgiida waaqeffata adeemtu achi dhaaba kana warri hoggantan hundi alla magantaa baha enough quufne wanni ummanni biyya keessaa jechuun jiruus manguddoota nurraa baasaadha wanni nuti ummata keenyatti mujjuruus hin filatinaadha manguddoo dhaabni manguddoon deemu hin filamu yatabbatu baqa lafa fadhe dhaqee haifannisu malee manguddoon dura teenyaan dhaaba san hin filatu ummanni dhaabni manguddoon deemu hijaadha walidduu qaba araarsuudhaaf hin danda'amu fakkeessuuf footoodhaaf wal bira ta'a dhugaa garaa oromummaa san hin qaban namu dantaa addaatitti jira namu sokkeeta addaatutti jira sokkeenni jara warra wanyaanidha hin cinne fireemaa shawirraa isittuma jira halkanii guyyaa qonnamu jira yaa'ii godhuudhaaf waan as keessa deemu jiru qabee kunwe as jirra amma baraa jirra dhageeffachaa jirra arkaa jirra isii tana cabsuudhaaf ammoo gaaddisa hayyoota dargaggoota Oromoodhaatu feesisa malee gaaddisa siyaasaa hoggantoota jaanii manguddoo hoggantoota inuman feesistu tun standiitiyya alla maganiini feesisa isaan amma lammaadhaa fi Abiyyi fi jara kana wal bira kaayanii mallatteessisuun anna biratti ejjennootiyya tun no tokkummaadhaaf yes fakkeessuudhaaf yes yoo fakkeessuu taate dhugaa ta'uun teessu fuuldura arguu teessan rabbi haa godhu ammoo standing an qabu maali no nama Abiyyi fi lammaa fakkaatu amma Abiyyi fi lammaa fi Jawaar wal taasisanii oofuun naman dhibtu lammaa fi Abiyyi fi Jawaar wal taasisuudhaaf Jawaar Baqqalaadhaan adda fageessuu qabda Baqqalaa fi Jawaar adda dhorkuu qabda Jawaar fi lammaa fi Abiyyi walitti maxxansuu qabda yoo Jawaar jalaa Baqqalaan hin hafne Jawaar Abiyyi fi lammaadhaan waliin galu akkatti buloona hiiku baka jaarsi akkatti oofu beeka akkatti dubbii jawu beeka akkatti waa dala dubbii kan rakkise manguddoon gama xuurataa deemuu qabdi dhumate joolleen teenya dargaggeessi walii galtee qabsoosii ifudura fullaasuudhaaf abbaa feete mo'achuudhaaf haqa kanarra dhaabbannee dubbachuu qabnaa jechuudha haqa kanarra dhaabbannee dalaguu qabna garee hin jaarinaa gareedhaan namatti hin duulinaa jennee wanni isin dura dhaabbannuuf guyyaan akkana akka dhufu maqaa beeknuuf nuti marraan tana moluun teenyallee rifeensi keenyallee ni meeyiraa jechuudha alhamdulillah jennaa jechuudha maaliif daandiyaa qaarra jirra sheenaan qabnu lammaanis kana inninis kana abbaa badii qaburra duula malee jara lameen iddoo seenne warraa isan gaggeessinu gareen gaggeessinu warri lola du'aa oofuudhaa yaatan waan baardaaritti nu keessa fiduu yaatan isiniitti gaafatame isiniin jenneeti isinirra bobbaa turre jechuudha yes osoo dheengadda rabbi godhee adde xayyibaa waa taate isiniitti gaafatama Policy Commissioner tichi Oromiyaadha kan kaleessa modeen gadda mana isaa duratti dhagaadhaan joollee shaneetiin wanta rakkoon irra geesse gaagaama Oromoon walitti dukaasu jirtu Oromoo walajjeesuudhaaf waa kaasuu jechuudha wanni dhugaata jirtu immoo makiinaan dhaawamte san taadda xiyyibaadhaati miti yaa warra waallat godhee olola oofu andaqeen daawwadhee jira waa hunda adde xiyyibaan tika qabdi tika isii eegu ganama agalgal manni siiti kaan eegama makiinaan dhaawamte san makiinaa jaarsa siiti akkitti dhaawanamaa sattuutu dhayee waan meeshaa keessaa teephiidhaa fi maarree hatee kute dhugaan jirtu tana haala dhugaan takkan jirtu makiinaan tasiiti miti ta jaarsa siiti jaarsisii minister deetaadha maqaa isaa kaasuun barbaadu makiinaan kasaati dhaawame isiidhaa miti isiin ganama galgala Dr. Abiyyi wajji jirti tikaatu wajjiin bobbaa tikaatu galcha manni si zaadii 24 tikaan eegama nama meeqaa eegaan beeka bakka kamii mana beeka laallee jirraa jechu qulqulleeffannee jirra saniifuu wanni godhame san ololatti magaalaa wal kuffisuudhaaf dalagame akka ta'e irra geenyee jirraa jechu warri laayina gareedhaarra taa'u jiru footoon itti ergamteeti sakaram yaa'u jirra jee dim godhaa ture jechu adda baafanna jeetiin ture adda baaseetiin isin hima jeetiin ture tuwaan shaneen leen gootee miti hin kaawan ka shaneen irra kijiba yoo shanee taates yoo qaama biraa taates isiniifin saaxilaa jeetiin ture makiinaa adda xayyibaadhaa shaneedhaa miti takkas goote makiinaa adda xayyibaadhaa shaneedhaa miti takkas goote mootummaadhaa miti takkas goote
makiinaan ammaas taadde xayyibaati miti makiinaa jaarsasiiti saniifuu taadde xayyibaa keessaa baati jechuudha makiinaan tajaarsaati achi dhumatti dubbiin adde xayyibaadha makiinaa san warri akkas godhe ammaas shaneedhaa miti kijibarran keenya nuti shaneedhaa jenneen bara amma kijibuu nu dandeenya maaliin harkadha bu'aaniin an harkadhu maali amma shaneedhaa godhee wanjee gatii siyaasaa rakishaa jecha rabbiin na harkaa jechuu kijibuun nan feesisu shaneen hin goone makiinaa san akkas mootummaan hin goone ha godhe hattuudha hattuun godhuudhaaf ammaas foddaa cabseeti bakka waa hin banee ulaa banatanii teephiidhaaf himaarree maana keessa jiru guurratanii kutan tuntana dubbii kanaa tanaatu deemaa jira tana siyaasa jijjiiranii olola walirra bananii wal cabsuudhaaf deemu wal kuffisuudhaaf deemu warri gareen jaaramtee jirtu khasilaatee kastinatti ergee jaarame abiyyi kuffisnaan anjaanii turan san wanni isaan oofu jiran maali akkatti abiyyi kuffisan hin dandeeysan I will tell you this Dr. Abiy Ahmed muumicha ministara isinii miti abbaan fadhe warra qilleensa irraati miti warri lafarraa waraana fadheen yoo dhufe kuffisuu hin dandeeysan bara hurnan dhufuuf abadan hin dandeeysan isaa kuffisuu abadan dadhabdaniituma laaffattanii akka qooshaa qixxaatti bakka affeelamtanii bishaan shummoodhaa taatanii ka gannaqama malee abadan Dr. Abiy kuffisuu hin dandeeysan he is toppii bakka siyaasaan ni oofu jiru isiniifuu hin galle nama oromootiifuu hin galle siyaasaan inni oofu jiru dhufee arkeetiin waan inni dalagu jiru arkee laalee daawwadhee ijatiyyaan amanuun na dhibdeen isinii himuun taatu asirratti shanee qabna ta ganama gabbaatee amaaraa waa himtu shanee qabna ta ganama gabbaatee wayyaaneedhaaf waa himtu shanee qabna ta ganama gabbaatee diinaaf waa himtu afaan oromootiin waan kanaa godhamu jira jennee isinii himuun taatu gaafa gartan ammoo ni gaabbitan warri immoo ejjennoo qabdanii murannoo qabaattanii kutannoodhaan garan gaggallu nuti naman deeggarru dantaa oromoo deeggarra jettanii abiyyi deeggaru jirtan sirrirra jirtanii didaa ammallee achirratti abbaan fadhe olaa utaalu abbaan fadhe gadaa utaalu dantaan teenya dantaa masaraa afurii eeggachuudha malee abiyyi miti dubbiin dubbii abiyyi miti dubbiin dubbii oromooti masaraa san keessa maqaa oromootiin shayxaaniin waa taa'u isiisan eeggachuudha nuti masaraa eeguurratti amma booda masaraa tana yoo abiyyiin maantan akka silaa yaa'ee kaastanitti abiyyi fi marree abbaan fadhe wali bu'ee waldhee eenyu muumicha ministeeraa ta'a dammaqaa fiduu yaatanii jechuudha wanni isin fiduu yaatan gartanii dammaqaa makonnan fiduu yaatan amma yoo akka tasaatti oromoo waliin buustan abiyyi fi namni tokko waldhee abiyyi kute eenyu ol khoru akkuma eenyu namicha dabuubii kana Haayile Maariyaamitti dammaqaan ol khoraa jechuudha achi booda raayyaatu jira lola fadhee deema malee abbaan fadheen boo yaa'ii fadheetu ta'u ta'a isii tana invite godhu jirtan warri garee jaartanii yaa'u jirtan tana isin beeynaa isin jalaatiin no sirna qabna sirna abbaa gadaa qabna adeemsa abbaa gadaa qabna naamusa abbaa gadaa qabna barri 8 dhufu kasaati ilma abbaa gadaati sirna abbaa gadaati yaana eega jenne dhumatte tolchee akka fadhettaa deemu balleessee akka fadhettaa deemu bara 8 dhufu isa jala yaana achi booda ka jaalannu filannee kaayanna filannoon teenya bara 8 itti akka ilmaan abbaa gadaatti nuti dhumatte yoo sirna abbaa gadaa yookaan ilma abbaa gadaatiif hin jechuu dhaaba yoo nuti ilma abbaa gadaati jenne tolchuus balleessuus bara 8 dhufuuf isaatu ulee harkaa qaba jala yaana dhumatte masaraa eeggachuun filmaata tokkoffaa oromoodhaati masaraa eeggachuun abiyyii fi miti ka'ee gujjirru masaraa ka'ee gujjirru oromummaadhaaf akka jarri asin deebineef akka naftanyaan waliin kaaneef akka kabiraa dhufe hin qabanneef isin wal dho'isistanii dammaqaa ministeera godhu yaata yaa hattuu maqaleedhaa maallaqa fudhattee dhufte yaa hattuu isin jara lamee wal dho'isistaniiti dammaqaa prime ministeratti ol baastanii wajjin aangoo hirachuu yaata yaa leeba yaa hattoota isii tana isinirra beeynaa isin jalaa dinna nuti osoo isaa wal dhawanii tokko lipte muumichi ministeeraa lipte kallaxa jee
achirra boo dammaqaama konnan muka nyaattaa gaafas gaara keessa ceetaa dilli kana biyya galte kun girristee biyyaa baata durattuu biyyaa baqachuu tokko geessan waan inni ama tokkichaa fi lameen kana keessa godhe as laale hunda biyya galche hashorarkee isaa qabu shorarkee isarraa kaasee kabaqatee jiru baqarraa galchee dhaaba siyaasaa hunda ganda galchee akka feetanii yaa'aa jeeni hunda hulaa banee fi akka feetanii burraaqu jirtan hoteela feetanii fi karaa feetan irratti isa kana qabnee harkisnee baasnu malee masaraa Minilik jaaru jiraa jettan yaa warra waan galleef jaaru jira moo diigu jira isiniifuun galle laaltanii dhuftanii hin laalle hanga gaafa eebbifamee dhufee laaltanii hin dubbatina isinii himuun hin taatu amanamman hin harkeeyin xiqqoo waa dubbachuu kee ifiin qabe malee duruuniin fireena gig godhee if qabe malee wayin isinii an laale keessatti himeetiin laalee jira waan jaaramu jiru maal akka khasilaas jira jaanii hayyoonni adda addaatu seenee laalle waan jaaramu jiru kana hin beekan waan jaaramu jiru aswarra dhaabnaa jechuudha gaafa eebbifameef rabbii isin haa jiraachisu guyya sammoo gaabbii sheenaa quba if nyaachuu teessan edaa gurbaan keenya kakkanaati isaa namichi keenya kakkanaati way isuma kanaan konoleel jennee yaa warra konoleel jee nama foon fi arrabsu hattuu konoleel abiy jettanii abiy arrabsitu yaa warra hogganaa fi arrabsu yaa warra khabiraatiin hayyuu jee hayyuu fi arrabsu gaafas qeensa quba if nyaachuu teessanii jechuudha yoo hayyamni investimentii isin dide Oromoo waliin kaasuudhaaf hin ka'inaa yoo inni gaafattan isin dide Oromoo waliin kaasuudhaaf hin ka'inaa yoo niyaan teessan tana gadaa isin guutuu baatte Oromoo waliin kaasuuf hin ka'inaa yoo ulaan masaraa mootummaa akka barbaaddanitti ulaan isin irraa banamuu baatte nama waliin kaasuuf hin ka'inaa yaa warra magaalaa tana dhuftanii magaalaa Finfinnee tana keessa hoggaa lamaaf taa'u jirtan kamasaraa olin seenin isiniin beeka maqaa keessan kamasaraa olin seenin ol seennee keessa yaanee laallee jirra saniif isinitti himu jirra hin beeytan waan achi keessa deemu jiru you don't know akkanumatti illee waajjiroota biraa keessa waan deemu jiru hin beeytan qabadhaa ijoollee dargaggeessa tana qabadhu Lammaa qabadhu Abiy qabadhu Shimallis qabadhu hoggantoota arraan tanatti ka'eenyu harkaa qaba raayyaa ittisaa eenyu harkaa qaba waraana qilleensaa samiidhaa eenyu harkaa qaba khalafaa eenyu harkaa qaba khamaal eenyu harkaa qaba xalayaa baatii lamaatii fi baatii sadiitiin lakkoofsa guyyaa sadiitiin eenyutu gaggeessee uummata kana hunda asii guree maqalee galche Saamoraa irraa kaase Suyyuun Masfiin irraa kaase Arkaba irraa kaase Geetaachoo Asaffaa kaase warra makiinaa manaa fi bakka dalagaa hedduutti za'aa afurii fi taraa shanii fi jaajii jirratu hunda haxaawee ganda galche eenyu si galche isinii galche aangoo qabatee baatii takkatti ziqeetti kaa gaggeesse eenyu baatii takkatti gaash sukkaaruu ka gaggeesse eenyu si godhe yaa waa irraanfachuu maaliif irraanfata namni Mallas wayin isinii dhaama Mallas Zeenaawiin bara 27 gubulchu waan namni dhageeffachuu warri Itoophiyaadhaa dhageeffachuu barbaadu televiziyoonaan gabbee haasee waan ummanni barbaadu moo ummanni isaa barbaadu lafa jalaan dalagaa ummata isaa samii kudhiise bara 27 dabreef yaa warra faarfu dhaadachuun injifannootti fakkaattu yaa warra namarratti dhaadachuun sabboonummaatti fakkaattu yaa warra nama dhawuun sabboonummaatti fakkaattu dogoggora guddaa keessa jirtanii jechuudha hayyoonni gamanaan siyaasaa ablee qaratee deemu jirus warra hasaare aangoo argachuun taan aangoo tana rabbiin nama kanna yaa akhi aangoo rabbii si kanna hudduu rabbiin aangoon fadhe abbaan fadhe aangoodhaan hin dhoorku amata 4 duraan sitti maa ture ammallee sitti yoo hangaasaa aangoon fadhe rabbi ati dhoorkuu hin dandeessu ol kaatee ol gabbuute aangoon tarabbiiti rabbiin nama kanna gaafa rabbii nama kannummaas nama dubbisa namni dubbateeti haasawa aangoon tarabbiiti fudhatan jarri ulee harkaa qaban obboleeyyan idduu seentanii warri maamuruu feetan
akka wanni isin muruu barbaadan isin mur arragartan Dr. Abiy jabeeffadha OPDO fi ODP barri marre yettani olola walirra tooftan dhaaba an duraanii ni megaafaan ala jiru OPDO hinamanu ammallee biyya keessaan jira hinamanu an namaan amana yaada namaatiin amana yaada jalaan deema nama jalan deemu akkatti yaanni san dalagamu jalaan deema malee nama jalan deemu abadan ergannoo namaa iddaan ta'u qorittiin ifajjeesan qorii keessa kaayatiin ifajjeesa abadan warri namni teekistiin isin ergatu guddadha dida maaliif nama taate namni akka keetii akkamitti teekistiin si ergata namni akka keetii akkamitti teekistiin si kaafaata namni akka keetii namarratti qoritti fina jeestu no jechuu danda'u qabda jechuudha ejjennoo qabaachuu qabna murannoo qabaachuu qabna kutannoo qabaachuu qabna isiisan qofaan moohuu dandeenya wanni biyya keessa deemu jiru ta'addaati tokkummaan ammaan tan ummanni walii mallatteessan kana warri irra dalaydanii fi warri waliif fiddan hundinuu maaliif akka gootanii fi maaliif akka gootan rabbi haa beeku tokkummaa tana walii mallatteessuu keessaniif galatoomaa isiniin jenna mallee irra deebine hammeenyaan qabnu kanarraa nuti abbaan fedhe walitti araarameef aaraan qabnu gammachuu malee ammoo yeroon ta manguddoo walitti araarsinee yeroo teenya balleessinu miti manguddoon araarama kana sababa godhachuudhaan ijoollee dargaggeessatti qeeroodhatti aangoo kannitee dabruu qabdiin ejjennoo Oromoo ta'uu qabdi amma ejjennoon teenya akka ta'uu qabdu dhaaba manguddoon hogganamu hin filannu baqa akkanatti isaan dirqinee akka ijoollee kannan goonaa jechuudha akka Mugaabeetti hanga isaan du'an isaan eeguu hin qabnu ndee hanga isaan du'an maaliif isaan eegna amma Fireemaa Shaw taa'ee achirra maal nu godha nagawuma Oromoo boreessa malee wanni inni nu godhu takka hin jirtu xiiqii biraa keessa jira manguddummaa tanaan akka nama leencalloon itti hammaattetti leencola taa'ee maal nu godha nuti wanni nu godhu takka hin jirtu galaasaan taa'ee maal nu godha wanni nu godhu takka hin jirtu manguddoon hundi ka'uu qaban Professor Mararaa thank you very much ka'uu qaba Baqqalaa Garbaa manguddoodha ka'uu qaba enough trustii isaa qabnummaas Maqalee deeqeeti ajjeesee jira doktorummaas yuunivarsiitii Maqalee irraa fudhachuudhaaf dhumtee fi jirti arguuf teessan gaafa gartan sana ajaa'ibu teessan akkamitti gaafa siinee saniif doktorummaa si kan nu yaana jaanii kan nu yaaniif that's the truth miliyoona 200 fudhatanii achirraa dhufan that's the truth dhugaan jiru kana hin amannummaa isaa by no means we don't trust him we don't hin amannu enemy of Oromo people nama fidhamuun qabsaawaa naman gootu sabaa fidhamte kalee thank you saba gantee diina bira dhayitee maallaqa fudhattee as deebitee done deal nam ilmi nama garagala ni bitama ilmi nama bitame innis isaafis Professor Skelis dhaqan bitaman done abinni fi jara Izeemaa wajjin dalagu jira miliyoona 200 fudhatanii done Oromoo kuffisurra carraaqu jiran wanni afaan Amaaraatiif ganama galgala gabbahanii lallabaniif Oromummaa jaalatanii dibite dalagaa irra fudhatan san hojiidhaan garsiisuudhaaf doktorummaan wanni Maqalee yuunivarsiitii isaa kan namuu deemtuufis tanuma gaafa fudhatemmaa sajaajiluuf teessanii jechuudha nuti wanni akkana dura gabbaanee gad dhorkinuuf doktorummaa isaan kan nu yaaniif tanaa harkaa dhorkuu barbaannaa jechuudha warra tasammaa nattiin kannina akka inni jedhu barbaannaa nuti wantummaanu Baqqalaa Garbaatu aktivistoonni Oromoo narra naqaanii jiranii na saaxilanii jiranii doktorummaa nattiin kannina siyaasaa keessa na baasanii akka jedhee dhiisuu barbaanna nuti tanaaf saaxiluu jirra amma malee waan dhumate Maqalee yuunivarsiitii irraa doktorummaa fudhachuuf haala kamiin hisaaba maaliin tanaafuu hin amaniinaa jira kana manguddoon galatoomaa ulfaadhaa bahaa isiniin jenna ammallee dargaggeessa qofa barbaanna tantanaa tanaan inja warri waan kana irratti Dr. Abarraafaa Jawaar Maammaffaa hundi keessanuu warri waan kana irra carraayitan galatoomaa ijoollee dargaggeessa qofa waliif fidaa challenge warra wal godhu warra yaadaa wal mormu warra dubbii wal lolu osoo hin ta'in warra haasidummaa walii yaadu osoo hin ta'in ijoollee yaadaan irra caala yaada moo'ataadhaan wal mormitee Oromoo tana if dura moosistu barbaanna nuti warra Lammaa fi Abiy challenge godhu dargaggeessa barbaanna nuti dan warra Lammaa fi Abiy challenge godhu dargaggeessa isaan kana challenge godhu dargaggeessa taa'ee ololoo ofuu miti ka barbaannummaas dargaggeessuma taa'ee dubbii godhuu miti ka barbaannu no we don't need that kadalagaa gargaaree isaan kana aktivistoonni keenya hayyoonni keenya ka alarraa galtan hundinuu amma tokkicha biyya keessa jirtan beelawaa kam gargaartan mee maallaqa guurtanii
raayituu dhayxanii beelawaadhaaf maallaqa buustanii ummata keenya raayituu keessa rakkachuu jiru saniif mana jaarsisuudhaaf fandii walitti qabsiistanii ummata keenya buqqee amma qorqorroo keessa taa'u jiru kana dhayxanii tarmee qalaaltan rakkoo ummanni keenya keessa jiru gadadoo adda addaa furuudhaaf mootummaa kanaa wajjin mee maal hojjettan wanni eega alaagaltan biyya tana keessatti amata lameen yaa'u jirtan kana hojjettan qabatamaan hojjettan tamime naalakkaa jira hin jiru haqa walitti himne wanni isin gootan maal teessaniituma komachuu ajandaa uumuu walitti kaasuu girgirii feesbuukaa uumuu wanni isin godhu jirtan tana malee qabatamaan mootummaa kana gargaaruu irratti hin hojjenne gorsi keenya amma wanni nuti isin gorsinu maali dalagaati bakka dalagaadhaan isin agarru komachuudhaan isin garree jirra dalagaadhaan isin agarru cinaa dhaabbadhaa dalagaati dalagaan isin agarru komachuu dhaaba gahee komachuun barbaannuma eenyu komatta Tigree miti mootummaa masaraa keessa jiru maal komatta khaleebar wanni feesbuukaan duula gaggeessaa turreef diina kuffisuufi arra eenyu kuffisuuf FB'dhaan duula gaggeessina dhugaan jirtu tanuma liqimsi akka gaariitti yoo jeneraal Kamaal aangoo qabatee piraayim ministeera ta'es wanni godhamu taa'u tanuma yoo amma dhaabuu baanne yoo Lammaan qabatee aangoo piraayim ministeera ta'es wanni godhu teenyu tanuma yoo Jawaar piraayim ministeera ta'es wanni godhu teenyu tanuma amala badaa khalee feesbuuk irratti itti fayyadamne milkooyne itti fayyadamne hoggonsoonnis abbootiin qeerootis hayyoonnis namuutu nutis feesbuuk live dalayne namni hundi dalage moone akka Oromoo moone diina kuffisuuf fayyadamne amala nuttaate haraaraa nuttaate ammaas yaa uma feesbuukaan oofuun nama akka gatii dhabu nama taasisti jechuudha dhaabbadhaa isiniin jannatanarraa amala nama taate suusee nutti ta'uu hin qabdu yaa'ii feesbuukaan kaasuun suusii nutti ta'uu hin qabdu dhaabuu qabna tana no eenyurra kaasna yaa'ii yoo har'a dhaabuu baatte boru gaafaatti qabattee si jala dhufuu teessi hafuura si dhorkuu teessi ta'arra dhaabuu qabdaa jechuudha boruus sitti akka hin dabarre keessaafu dargaggoota silaa hayyoota jennuun akka boru gaafa Lammaa fi Abiyyi booda aangoo qabachuu teessan yoo boru aangoo qabachuu teessan Abiyyi fi Lammaa booda akka dubbiin arra ooftan tun isin jalan dhufne arra dhaaba amala kana jijjiiraa jechuudha FB qabsoo itti mohanne bulchiinsatti gaggeessuun hin taatu FB'dhaan FB qabsoodhaaf malee biyyattiin bulchuudhaaf hin ta'u FB'dhaan biyya bulchuun hin taatu dhugaan tanuma liqimsi akka gaariitti ilaalese yoo sitti dhoytees godhii gal liqimse FB'n qabsootti gaggeessuuf taati malee biyyattiin bulchuudhaaf hin taatu inuma hin taatu tanaafuu waan kana keessa warri seentanii jirtan keessaa bahaa isiniin jenna guutuutti biitti teenya nagaa guddaa keessa jirti gammachuu guddaa keessa jirti ummanni dalagata jira hiyyummaan Oromoo immoo daangaan qabdu Oromoon seentee jirti lafa jala miskiinummaan Oromoo irratti fooqii ijaarrattee jirti kaddeemu kun hundi tujjaara warra biyya alaa turre kanafaa hin dubbatina ama 15 nama 20 ala turre jettee warri makiina akkanaati makiina akkasii xayyaara akkasii biyya alaati qabna jettanii faraddan hin dubbatina hin jiru warra asii akkaawunti isaanii keessa waa jiru rubuu isaanii hin geenyu nuti warri ala turre haqni jiru kanuma alniin harkee finjaara 0 laa warri ala turre kun 0 yoo wanni ati ummata biyya jiruun caaltu jiraatte sitti siina qabattee deemu jirtu kana 0 sanii ala 0 Oromoon tujjaartee samii kuttee jirti Oromoon miskiinooytees fooqiin irra ijaaramtee jirti akkamitti Oromoo miskiinoomte tana miskoomatti kaasne investimentii keessa neene yaa'ii dhiisne bolola aangoo dhiisne seenee bar namichi tokko masaraa akka fadhee aangoo godhu masaraa san tachii alaafte ta masaraa alaafte import exportii keessa Oromoo tana neene nagada keessa Oromoo tana neene Oromoo tana tujjaaroomsine hiyyummaa Oromoo liqimsite tana garba hiyyummaa keessa Oromoo baasnaan
dalagaa hayyoonni irratti riba dhabuu ta'uu qaba jechuudha. Abiyyi irra maal dubbatee fi maal nyaatee fi maal fincaane maal dubbate maal tanatti dhiisanii Oromoon akkamitti hiyyummaa jala akka Chaayinaatti takkatti bahuu qabdi ta'etu har'a galiiwwan biyya keessaa Oromoodha. Gumrikni Oromoodha. Bakki investimentii Oromoodha. Bakki wanta hundi Oromoodha. Guf wal ta'uu dhaabdee Oromoo karaa wal keessa ijoollee lafa Arabaa irraa galtus, ka biyya alaa irraa galus, ka biyya keessaa jirus, gareen ka jaaramus, maaliin ka jaaramus, karuma fadheenu lafa ka barbaadu, ka investment kaampaanii ijaaruu barbaadu, ka zayita galchuu barbaadu, ka paastaa galchuu barbaadu, ka ruuza galchuu barbaadu, ka qeexxaa godhuu barbaadu, ka daabboo godhuu fadhu, ka waan fadhe godhuu fadhu hundaaf laayinni qindaawee akkatti nama keenya kana naggada keessa neeyne taajiroomsinee hiyyummaa keessaa baasnu irratti hayyoonni fi beektoota warri fi jettan tanarra cinqadha. Isii tanarra dalagaa biyya bulchuu dhiisaa gurbaadhaaf. Gurbaan harkaa qaba. Itti dhiisa isa. Itti biyya bulchuu itti rakkatina. Akka beeku bulchuu jira itti haa'oofu. Oromoo tana akkamitti financially empower goona. Financially taajira goona. Kadhattummaarraa hannutti. Miskiinummaarraa tujjaarummaa irratti abbaa gojoorraa abbaa qallaa abbaa fooqeetti akkamitti jira wannummaa laga xaafuu sabbata sululta maal manni jaarame fooqiileen jaaramte kun hundi gizee laalte hayyoonnummaan beekaadha jennu kun maal godhu jiran si jechisiisa. Maaluma namnummaan keenya wannummaan aangorra ca'uuf si jechisiisa jechuudha. Hogguu lafa deemte dirree dhawaa tana keessa waan jaaramu jiru gugarte. Lafa adda addaa tana keessa waan jaaramu jiru gugarte hin jirtu ati. Hin jirtu. Shaashamannee keessa waan jaaramu jiru. Ampoo keessa waan jaaramu jiru. Lafoota biraa tana hunda keessa waan jaaramu jiru gulaalte maal godhu jira uummanni keenya tajaajilchiisu si geessisiisti jechuudha. Kanaafuu diinagdee irratti achi deebisaa fuula keessan isiniin jenna. Humna teessan diinagdee irratti achi deebisaa. Mootummaa kana eeggachuun dandaateenyaaf wal kuffisuun nu fayyadu. Har'aaf tanumaan jaa manguddoon teenya ta walii mallatteessitan galatoomaa mallattoon teessan tun tamaayyee haa taatu ta xumuraa haa taatu seenaa mallattoo tanaa godhadhaati ijoollee akka Lammaatii fi Abiyyi aangoorra kaayaa xuurataa bahaa ejjennoo teenya tun amma yoommoo filmaatatti fireem maashooyis dhaaba kiyyaan bakka bu'ee Marrenis dhaaba keenya bakka buuneetuma manguddoon tun dorgomna kaayattan taate no osoo Lammaa fi Abiyyi jiranii osoo Abiyyi fi Lammaan jiranii dhaaba manguddoodhaa tokkolleen filantu Oromoon amma tokko tun ejjennoo Oromoota hundaa ta'uu qabdi tanarra waan dalagu namu dalagu qaba galatoomaa ulfaadhaa sheernaa godhaa hedduun isin jaaladhaa waa hedduu isin himuun barbaada garuu manaa dhimmisaa nu keessa nama hedduu jira waan walii himuu qabnu ta'e hedduu dubbachuun barbaachisna hedduutu jira ammoo warri ejjennoo qabaatanii murannoo qabaatanii kutannoo qabaatanii obbo muumicha ministeera Dr. Abiy deeggaruu jirtan obbo Shimallis deeggaruu jirtan Lammaa fi obbo muumicha ministeera tokkummaa isaanii akka qabaatanii irratti garee osoo hin qabanne karaa tokko irratti diddanii yaa'aa jirtan hundinuu injifannoo irra jirtan karaa sarrii irra jirtanii mo'achaa jirtanii ragaadhaaf tanaa ta'arraatu ragaadha warri immoo garee qabattan ta'arraarraa fi takalee tadheengaddaarraa baradha garee qabachuun akkana nama qaanyeessiti gareen qabatina dhugaadhaaf dhaabbadha nama jalan deemina shufeeran qabnu nuti shufeerri keenya rabbi qofa shufeerri biyya bulchummaa Dr. Abiy dhumate nugusa lamaa sadii qabaachuu hin dandeenyu tokko qofa qabaachuu dandeenya tokkicha kana deeggarreeti fullaana abbaa dabaree fudhatuuf jala yaana abbaa dabaree fudhatu jala yaana amma harkaa qabu deeggarra tokkicha qabnu kan ammoo jeesne eenyu ምክትል ጠቅላይ ሚኒስተር የችራ ፊዱዳፍ ካሮራን ቀብኑቲ ሰን ካሮራን ቀብኑ ገሬ ጅራ የቹ መለስኩቴ ኃይለ ማርያም ዱፌ ዋንተ ገሬ ጅራ ተኒፉ ኢፊ ወልኩቺስኔ ደመቀ ፉኔ የችራ ገይሱዳፍ ካሮራን ቀብኑ ወሬ ዋን ከና ያዳ ጅርተን ሁንዲኑ ራዳ አበዳ ይስን እንጀና ብልቺናን ኦሮሞን ዋን ዱበተማ ዋን ሃሳወማ ሁንዳው ኢጀለሜፋ ጉረ ለሜፋ ቲፊ ሰዴፋቲን ደጌፈቴቲን ጣልቴ እጀኖ ቀባቹ ቀብና የቹ እጀኖ
isitana warri biyya jeequu barbaadu biyya jeequu hin dandeessan warri nagaa booroosu barbaadu nagaa booroosu hin dandeessan tun sirriitti beekamu qabu warri irreecha irratti tokkora yaadu jirtan dhaabbadhaa isin hin jenna irreechi kun irreecha milkii kabara 150 keessa Finfinnee keessatti milkaa'e kan seenaa Oromoo keessatti addate Oromoon godina hunda aanaa hunda lafa hunda dhuftee miliyoona 10 fi 15 ol Finfinnee kana irratti itti hirmaachuu deemtu kan kana keessa hokkora kaasuu deemu ergamaa diinaati ergamaa adawwiiti afaan Oromoo dubbata malee Oromummaan qabu tana sirriitti beekuu qabna irreechi kun nagaan baamee nagaan deebuu qaba Oromoon olaantummaa isii tanarra mirkaneeffachuu danda'u qabdiin isin hedduun isin jaaladha galatooma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sheernaa godha warran dhageeffatanii biraan nagaa guyyaa gaarii qabaadha haala yerootii fi akkaataa bakka jirurraa laallee gabaasa biyya keessaa isinii dhiyeessinu akkuma duritti amanamummaa fi dhugaadhaan isiniif dhiyeessina ejennoon murannoo fi kutannoon teenya tan daddaa'ine tan gargaggalummaa hin qabne ergamummaa tokkollee kan qabnee fi kan dhugaarra dhaabbanne isinii dhiyeessinu alla magantaa nagaan naa tura